dubbatatan baatu hariiroon nu qabnus asumatti hafaa jennaan Huseen Bunee itti ka'ee lafaa dhaga ittaanaa mootis yaad barree maqaa Oromooti yoo kan gargaarree waan nu yaaddan mara bishaanitti naqaa fedhii faallaa keessan qofa nurraa haqaa rima yagaraati isin dhalattuudha daa'ima daa'imtee afaan barattuudha isin nun beektanii Afrikaanota isaan biroo irraa otoo dhageettanii hortee kuushii keessa hangafni nu'uudha sababal'aa gaanf Afrikaa diriiree buluudha nu isinin taanu isin nun taatanii nutti roorrisina hawwiinas baatanii jennaan rifatanii hundi garee isaa akkamitti mootiif waan kana deebisaaf Huseenitti aaranii wayta qaanfatanii lafa gallaalanii dhagaa jiran waan jedheeftu jira eega jarri fidde olaantummaa biraa akka jeedalaatti riphee buluu mannaa sodaan awwaalame guyyaa tokkos ta'u akka leencaa adee du'ees yoo dhabame ittiin qabu gaabbii anaaf isaa miti mootiin kiyya rabbii nattiin qaanfatina maaf jettaniis nalleen gaafatina jedhe Huseen Bunee leenci waan jedherraa duubattiin deebine gaafana mootiin Somaaliyaa hidhat ol darbatee waggaa 3 fi ji'a way booda deebi'ee gaafate ammallee sanuma ejjennoon Huseeni Somaaliyaa abboonan gootu uleeni mee laali akkana ani bifa kam yoona laaltu kan jennaani gurraacha jedheen tuftoo itti tufee rigee amma hoo jedheen ammallee gurraacha jennaan ziyaad barree anis hidhaa keetiin waan dhufeen agarre oromummaan kiyya rigee narraan ka'u dhiqees narraan ba'u nu dhiiftan nu dhiisaa yoo isiniif gale yookiin moo fannisaana ajjeesaa malee hidhaamii ajjeeftee na kuttullee morma lafaaf nama Oromoo hin gurguru ormaa jennaan murannoo isaa argee ziyaad barree akka feete ta'e irra siif dabarre jedheeti shilingii 30 kenneefi oromummaaf jecha dhiira gadin jenneefi jaallan qabsoo jeneraal Huseen gallaan hisatanii guduunfaa argameen gaala bitatanii itti fe'achuudhaan hidhannoo fi dhalee tuutni qabsaahotaa baaletti imalee erga deemsi miilaa guyyaa Hedu fixe ummata dheebotteen walitti deebite kamaatii isaa gatee diina isaa lolatti kadhiisee baqate idaayyaa golatti haadhaa fi abbaa dadhaban jaaranii gatee isa duubatti duunaan awwaalanii imimmaan ittafe ta'uufiifuu kufee bakkan kaane rafe niitii ciniinfattu ciniinnatee ka'ee daa'ima dhalattuuf arguun dharraa ta'ee hangafaa fi maandhaa ka addaan hin baafne ilmoo isaa beekee ka maqaan hin yaamne albee gabrummaatiin citee adda ba'ee warri wal dheebote warri wal beela'e erga walit dhufee adda turee turaan ka beeku wal beekee kan beekne hafuuraan walitti marmee wal ulataa imimmaan xuruuree xuuxee wal dhungataa otoo wali boohuu garaa wal mararee wayta bitaaf mirga mil'atu wal koree wanti kalee beekaa argaa biraa ba'an bakka san hin jiru gaaf biyyo fi ga'an qeen gariin deega beelatuu hargufaa gariin ajjeefatee mararee gufufa garii yaalli dhibee siree irratti aadaa garii yaanni dibee yaadaan waa barbaada lafaaf loon tokko kan biraattu boonaani ardaan abbaa dhabee mancaateerti foonaani hundeen saaraafamee maatiin faca'eera hunduu cufan jiru irraa harca'eera ka argaa amanuun ulfaatu ijattu qe'een udumooftee ofumaa himattu hedduu gaddisiiftee baga otoo jirru kanaa nu garsiifte nama alii gahetu walashee gaafata baga dhufne hashuu waaqayyoof galata rabbiin otoo jirru waliin nu dachaase waanuu godhuun dhabu tanaallee nu baase jedhanii xiiqiidhaan warra diina gate maccaa fi tuulamni harargeen birmatee oromiyaa guutuu warraaqee warraaqsi cimee itti fufee diinaa wal waraansi gaaf lola dhombirkaa gaaf tooraaf sarmadee akka ormi kufee isaaniif sagadee injifannoon dhiigaan gaafas kaahee goonni ragaa seenaa irraa dhaadatuun dhaloonni dhiirran qawwee rasaasa takkaatiin xayyaara harcaaftee diina daaraa gootee of duuba dachaafte nafxanyaa naafiftee oborsoof dayyutti kubbaayyoo beeltuu gurraa irraa hanga walaabuun gahutti milkii lola okkotii kamalkaa amaanaa mirga ijoolleen baalee gonfatte wal faanaa haranna bulluqii dalloo bidiretti irreen diinaa cabdee gololchaa ginniirii sawweenaa raayituun diina raasuu qabdee dodolaa adaabbaa kokkossaanan saboon garraa fi gajjallaan ibidda itti qabnaan jajalloon nafxanyaa bakka seentu dhabnaan joonyoftee baqachuun itti dukkanooftee gaaf harka ormaarraa baale qulqulloofte bilisummaan adiin ilmaan siitiin dhuftee garaa haadha gootaa gammachuun hargufte
gariin biyyee ta'us gabrummaa bahatti aarsaan hedduu bahus abbummaa kanatti dhiiga waliif jiksee waliif cabaa lafee warri waliif du'u walumaan ittafee guutumaan guututti bulchaniiru baale goottan gootummaan guutuu isaanii dhaale jararraa dhalatee jararraa daraaree dhaloonni harraahoo alagaaf sarmaaree hin sarmu diinatti akkuma kaleessaa otoo jiru gogsee jiidhaa isaa bobeessaa malee harkan kennu yoomuu mo'atamee otoof ta'uu qabuu ormaan to'atamee jiraachuun salphina jiruu nu baaftanii jiraachuun hawwina kan jedhan har'allee baale keessaan arge ilmaan dhiigni gootaa dacha dachaan marge diinni kalee ayyoo fi aabboo teenya fixe bifa jijjiirattee nutti as deebite malee sinsadhuma kalees kan dhumanii fi lafee fi lafuma har'as eegan dhiifnee saamicha qabeenyaa isinitti hin dhiibnu finfinneen kan keenya ka itti mootomee bulu kan birooti ka irraa buqqa'e Oromoo kan kooti inni dhiiga kiyya anaaf obboleessaa rakkoon isaa rakkisee gubeen na bobeessaa kanaaf isaan irraa haa dhaabbatu cubbuun ka ofii dhooggateef bahuun qabu lubbuun jedhanii falmanii itti dhaadachuudhaan iyya warreebanii waliif dhaabbachuudhaan sakaallaa alagaa walirraa furratti goobbaa dalloo walaabuu gurratti fincilli diddaa gabrummaa faca'ee beeltuu raahituu sawweenaa gindhiiri gaasaraan walga'ee golchaa goorotti diinshoo fi agaarfaa hiriirri guddichi gaafa roobee kuunfaa baay'ina isaa qofaan diina roqomsiisee ergamtoota diinaa gamoo ol korsiisee xiyyaarri gaafasi baaletti ergamee marmare dachiisaa lolagaaf dhombirkaa nama yaadachiisa bara lakkaawatee kan nutti deebi'e rophilaa waraanaa akka laaftuun laallee waan dabarruu miti hiikni isaa olaana kan shawatti dhugaaf jedhee lubbuun baate kan wallaggatti du'ee bineensi sun nyaate arsii booranatti gujii karrayyuu iluu fi jimmatti summiitti afuuftanii guutuu oromiyaa kan fixxan sunniin bar obboleewwan tiyya otoosan dhumanii mammarannee rafnu waliin duuna malee walirraa hin hafnu jedhee hammeen ormaa dhaloonni abaare gootan hambaan gootaa baaletti daraare akka jaarraa abbaa gadaa akka abdullaahii aadamiitti dhukaaftee akka aliyyii cirriitti rasaasa obaaftee lafaaf lafee ofii kan dhiigaan eeggattu kan gahumsaan loltee dhugaa fi deeffattu sanyiin Huseen Bunee sanyiin Waaqoo guutuu harrallee ni jirti tafaajjii san fuutu isinuu cimtanii ammallee cimaati seenaa abbootii keenyaa walitti himaati akkuma isaanii walumaan dhaadachaa arsii taatanii oromoof dhaabbachaa oromoo taatanii alagaan falmachaa booranaa bareentuun harka wal qabannee mootii abbaa irree bakkanaa darbannee akka bilisummaa waliin gonfannutti akka waa waliin oolfannutti gandummaan gadhummaa otoon galle keessa oromummaa dhiigaan as gahe jabeessa wanti yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gandummaa diduufi gabaa sabaa baafnee gatii nuun fiduufi tokkummaa harcaasee humna waliin qabnu garmaletti baasee irree silaa diinaan dhoofnuuni wal dhoofnee wal cabsuu hawwina bineensa nu nyaatu walirratti dhiifnee wal dhaamsuu argina kunimmoo ceesee halaalaan nun galchu of duuba deebisee sakaalee gamlachuu gamrummaa keessatti hidhee kaahuun alaa gaarummaa hin qabuu fi gandummaan falfala ka beekumsaaf horiin walitti naafsisu deemsa keenna borii kan dhihonna affisu ana caala jettu anis sinan qadhu natu goota jettu anis hin baqadhu kan jedhu jiraata gamanaa gamatti kun immoo nu qoodee gartokkee lamatti gurra wal dhageennuun walirraa nu duuchee gaddaa fi gammachuu walirraa nu oolchee lammiif lammii jibbaan walitti kaachisuuni jidduu sanitti immoo bulguu wal nyaachisuuni lama wal dhabsiifna ani dhabee dhabii qofa wal barsiifna olaantummaa ofii fi ofii qofa faarsaa haqasaa haqanii obboleessa aarsaa jiraachuun nun baastu gudeelcha gabrummaa kophaan olin kaastu haa baqannu jechuun kiyya gandummaa lagannee haa dagannuu miti gandarraa dhalanne oromoon sabgudda horee bal'ateera qubsumaan faca'ee dachii qabateera yoo bakka jirrutti walitti ijaaramne oromoo ijaarra yoo bakka irraa wahii walit dhufne waa walirraa dhaala
Seenaa dhaloota fi dhiheenyatti beekuun waan beekan tiksanii cimsanii kunuunsanii eeguun nuuf qabeenya malee hammeenyan harkisu. Of ta'uun Oromoo godhee nu hambisu yoo keessi isaa dhibeen qabu taate wal morkiin tokkummaa ijaaruuf jabaate bu'aan isaa jabaa an hoo saba kanaaf maal hojjechuun qaba kan jedhu argamsiisee garee fi dhuunfaa hojiin dorgomsiisee waan Oromoo hunda mataa walitti qabu gaditti gabbisee kan gubbaan dhaqqabu dhaloota nagayaa kan wal urgeeffatu nuuf uumuu dandaya. Yoo gandummaa diiggaa fi diriirfattu hin taane yoo qooda ganda ofii qajeelatti baane waan walii dhagahuuf arguuf dharraana wal malee hin qabnuu fi walitti rarraana. Horiin horaan horee hormaata Oromootii kan jabaate sunis jabeenyuma kootii kan deege kan mise kan laafe kan beekee fagaate wallaalaan gad hafe aadaa gadaan dhabaa fi qabeenyaa hanqinaaf ciminni lafaaf nama keenyaa kiyya jedhee dhaloonni fudhatee addaddummaa jiru yoo waliif hubate waan Oromoon qabu anillee ni qabaan waan Oromoon dhabe anillee ni dhabaan. Laalchaaf qooda sirrii bakka bakka qabnu kana walit dhufee Oromoo nu godha Oromummaa kana haa qabaannuuf fedha. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa Galatooma.